har'aa Feebruaarii 16 bara 2026 akka lakkoofsa faranjootattidha. Guyyaa har'aas odeeffannoo sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraachaa akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oole baankii kamii kan jedhu viidiyoo kana keessatti qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Kanneen akka Ameerikaa doolaara, paawundi sterlingii, Awustiraaliyaa doolaara, yuuroo, Kaanaadaa doolaara, Chaayinaa heewaan, Kuweet diinaar, Saawudii riyaal, Dubaay dirham, Bahareen diinaar, Indiyaa ruupii, Israa'el shekel, Oman riyaal, Kaatar riyaal, Joordaan diinaar, Swiss firankii, Suudiin kiroon kanneen kana fakkaatan viidiyoo kana keessatti qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Nagaa Waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanaalii kana baga nagaadhaan gara chaanaalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan sabskiraayib gochuudhaan maatiinaaf taatanii kallattii hundumaan na jajjabeessaa kan jirtan guddaa galatoomaan isiniin jedha. Egaa sharafni maallaqaa guyyaa har'aa maalirra jira kan jedhu waliin ilaalla. Gamanumaan gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatti wal wajjin hadabarru. Tokkoffaarratti kan argannu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 194 tuqaa saantiba 14 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankiin Ameerikaa doolaara tokko 155 tuqaa saantiba 60 sharafa oolee jira. Awaash baankiin Ameerikaa doolaara tokko 153 tuqaa saantiba 15 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 151 tuqaa saantiba 60 sharafa oolee jira. Inni itti aanu paawundi sterliingidha. Paawundi sterliing tokko 265 tuqaa saantiba 10 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankiin paawundi sterliing tokko 212 tuqaa saantiba 17 sharafa oolee jira. Awaash baankiin paawundi sterliing tokko 207 tuqaa saantiba 40 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa paawundi sterliing tokko 198 tuqaa saantiba 38 sharafa oolee jira. Inni itti aanu Awustiraaliyaadha. Awustiraaliyaa doolaarri tokko 137 tuqaa saantiba 47 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Awustiraaliyaa doolaara tokko 109 tuqaa saantiba 53 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Awustiraaliyaa doolaara tokko 98 tuqaa saantiba 73 sharafa oolee jira. Inni itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko 230 tuqaa saantiba 55 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankii yuuroo tokko 184 tuqaa saantiba 83 sharafa oolee jira. Awaash baankii yuuroo tokko 181 tuqaa saantiba 38 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa yuuroo tokko 176 tuqaa saantiba 50 sharafa oolee jira. Inni itti aanu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 142 tuqaa saantiba 56 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 111 tuqaa saantiba 33 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kaanaadaa doolaara tokko 107 tuqaa saantiba 57 sharafa oolee jira. Inni itti aanu Chaayinaadha. Chaayinaa heewaan tokko 28 tuqaa saantiba 14 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Chaayinaa heewaan tokko 23 tuqaa saantiba 26 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Chaayinaa heewaan tokko 21 tuqaa saantiba 04 sharafa oolee jira. Inni itti aanu Saawudiidha. Saawudii riyaalli tokko 51 tuqaa saantiba 60 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Saawudii riyaala tokko 43 tuqaa saantiba 06 sharafa oolee jira. Oromiyaa baankiin Saawudii riyaala tokko 41 tuqaa saantiba 69 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Saawudii riyaala tokko 40 tuqaa saantiba 40 sharafa oolee jira. Inni itti aanu
Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 635 tuqaa saantiba 60 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Kuweet diinaarri tokko 484 tuqaa saantiba 60 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Dubaayidha. Dubaay diraamni tokko 52 tuqaa saantiba 80 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankidha. Awaash baankiin Dubaay diraamii tokko 43 tuqaa saantiba 99 sharafaa oolee jira. Oromiyaa baankiin Dubaay diraamii tokko 42 tuqaa saantiba 57 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Dubaay diraamii tokko 41 tuqaa saantiba 28 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Indihaa ruuppiin tokko 2 tuqaa saantiba 14 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankidha. Awaash baankiin Indihaa ruuppii tokko 2 tuqaa saantiba 00 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Indihaa ruuppii tokko tuqaa saantiba 68 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 274 tuqaa saantiba 20 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Kaataridha. Kaatar riyaalli tokko 51 tuqaa saantiba 40 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Oomaanidha. Oomaan riyaalli tokko 506 tuqaa saantiba 80 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el sheqel tokko 62 tuqaa saantiba 80 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Bahaareenidha. Bahaareen diinaarri tokko 516 tuqaa saantiba 82 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Suudiinidha. Suudiin kirooniin tokko 15 tuqaa saantiba 81 sharafamaa oolee jira karaa baankii daldala Itoophiyaa. Inni itti aanu Swiss frankidha. Swiss frankiin tokko 184 tuqaa saantiba 98 sharafamaa oolee jira karaa baankii daldala Itoophiyaa. Fannoon sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessa. Qophiin kun yoo isinitti tole laayikii godha. Hiriyoottan keessan firoottan keessaniif sheerii gochuun dagatina. Obboloonni Beeruutii fi Joordaan jirtan Ameerikaa doolaaraan herreeggadhaan isiniin jedha obbolaa kiyya. Hamma xumura qophii kanaatti nu wajjin waan turtaniif guddaa galatoomaa. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.